Innaa kanaaf ijoolleen xalabachuu barbaaddanii xalabachuu dandeessan. Isinii galee hundi isaayyuu bareedadha. Ani ofii kiyyaa jaaladhee jira. Isinis yoo jaalattan xalabadha. Uffata jaalattan xalabachuu dandeessan. Ani immoo baay'ee natti tolee jira. Hedduu takka natti tolee jira jechuudha. Akkuma argaa jirtanii kanneen fa'aa suuqii deemtee hin argattu. Kan akkanaa hin agartu suuqii kee deemtee jechuudha. Ani waan hin deemee argee suuqii hin jiru hin jiru akkasitti irra deemtee mataa si dhukkubaa gochaa oolu. Jarris akkasitti immoo waan gaarii bira sin geessan. Kanneen kanneen akkatti hin jaaladhe. Wayyoo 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 akka isaan faatti dabalatanii waaqa. Akkatti inni das na jedhe jechuudha. Tokko maazarii kiyyaa fi tokko ofii kiyyaaf hin bitatte ani. Inna akkas isiniin jechuu barbaada. Kuni shaashiiwwan immoo shaashiiwwan xixiqqoo kun gaggabaabduu sanii qo'aa hiikii isinitti agarsiisa. Yeroo mana keessa akkas nyaata fa'aa hojjettanii ni uffattan jechuudha. Akkatti goggodhatan tokko nu hin binne iyyuu. Inni biyyumatti bitan amma biyya sun jira waan ta'eef. Maa waa biyya alaa bichaa jira. Agartanii? Oo shaashii. Ande shaashiin guddaadha ijoollee. Eba shaashiin kun guddaadha ijoollee. Eba waaqa ijoollee shaashiin guddaadha. Waaqa shaashiin kunniin guddaadha. Eba ijoollee shaashiiwwan kunniin guddaadha. Waa waa ijoollee dhugaa rabbii namatti tola. Waaqa meeqa wafichaan iyyuu aniyyuu ittiin godhadhame waa waaqa hin bareeda hin bannee baran hin banne dhugaa dhugaa hedduu takka bareeddudha akkuma nan jaaladhutti naa dhufe shaashuuwwan kunniin illee waaqa akkuma nan jaaladhutti shaashii kana meeqan xarabe jettani shanan xarabe shan natti fakkaate shaashuuwwan kunniin xixiqqaan kun shanii miti eessa dhaqxe takka wayii shan natti fakkaate kun ilaala. Shaashii tana namni yaadattan jirtu biyyatti yaadatte biyya gizee biyyatti xiqqishuu ta'ee tan beeka shaashii tana jechuudha. Shaashii tana jechuudha. Biyyatti shaashii shana shanamtuu tokkofamtuu ta'a. Tokkofamtuudha tun ijoollee tokkofamtuu san tun. Hedduun jaaladha. Kan akkanaa tan wajjin shan natti fakkaatu shani. Kunis shaashii akka sana. Hiikee sitti agarsiisu. Waan hiikee sitti agarsiisa. Ani maaliif hiikuun kiyya loolu waan ta'eef ani kiisidhaan ol kaa'u. Kiisidhaan hin godhinaa kiisidhaan shagga. Oo soorii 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 dhugaa rabbi hedduu takka das nameetti. Waaqa. Ara shaashiin jajjabaadha ijoollee bitadhaa. Shaashiin gurguddaadha waaqa. Addee endee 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 endee. Waaqa shaashiin gurguddaadha. La. Oo. Akkasitti laa. Akkasitti laa. Gizee amma fakkeenya nyaata fa'a naannoo hojjettan akkatti godhatanii bakka hedduu takka das nama jedha jechuudha. Akkasitti laa gizee nyaata hojjettanis ta'ee gizee gadi baatanillee yoo barbaadan akkasitti hidhattanii hin baatan. Akkasitti hidhattanii jechuudha. Dhugaa rabbi bareedudha. Qofa tanas hiikee siin agarsiisa. Yetaa abbaatu. Yetaa abbaatu. Hiikee siin agarsiisa. Oo waaqa shaashiiwwan kan akkanan jaaladhu jaaladhu jechaa naa dhufe shaashiin koo. Shaashiin kama akkanan barbaadu barbaadutti naa dhufe. Waaqa ijoollee. Dhugaa waaqayyo jechuudha kan akka barbaadu barbaadutti naa dhufe. Haala akkatti ni babbareedu shaashiin das nama jedha dhugaa waaqa. Waan akkanatti hin godha akkanan godha akkanatti hin godha. Eeyyan laa asiin adii yoo barbaadan asiinis immoo akkanatti yoo barbaadan. Oo. Waaqa maslee dhaqee tasee agarsiisa. Hin bareeddi shaashiiwwan dhugaa rabbi. Akkatti maazarii teechaniif illee yookiin Garuu kan kan nama guddaa kanaa miti immoo ijoollee shawwadaminaa kan nama guddaa kanaa miti. Kan nama guddaa kanaa miti. Tunniin teessan teessan mana keessa hidhachuudhaaf mana keessa kun gizee akkas gootanii baay'ee bareeddi das nama jetti akkasuma gizee gabbaatan illee gizee bitasaanitti illee naxalaa jalaan hidhachuudhaaf hin taate bareeddudha. Kafiifa jechuudha bakka akka akka shaashiiwwan kaawwanii sitti yabbattu. Kanneen nama hidhataa isiniin ta'u. Kunniin uffataaf kan akkanaa uffataaf. Kan akkanaa kunniin uffataaf jechuudha. Ani shaashii akkanaa ani shaashii waan hin jaaladhuuf hin beeku ijoollee shaashii nan jaaladha. Dhiifama illee naa godhaati. Shaashii nan jaaladha jechuudha. Yoo xiqqaate shaashiin kee gara 30 hin ta'a. Shaashii bichaan baay'ee nan jaaladha shaashii. Uffachuus nan jaaladha. Hidhachuus nan jaaladha. Mataa qullaan erga isaa erga araba dhufe mataa qullaan das na jedhu gidduma malee. Akkaataan banee sitti agarsiisan diimatti. Bareeddi miti. Ijoollee wal fakkaataa kan duraa sanii. Wal fakkaatti kan duraa sanii ijoollee. Waaqa wal fakkaatti moo akkam akkaataa ishee? Lakki lakki gara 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 gara. Garuu wannaan diizaayiniin gara gara hojiin isaanii tokkichi mul'isa. Eewa kun ilaala akkatti bareedu das nama jedha. Amma kana kana akkana gootanii eewa akkanatti akkasitti deemtanii akkatti eelee faa tolfattanii eelee faa tolfattanii eelee tolfattan akkatti ishee sinii galte akkasitti eelee tolfattan eelee tolfattan akkasitti jechuudha sinii galte das nama jetti lis jedha illa salasa sanuun baay'ee lasallasti hedduu akkas nama jetti. Kan akkas ijoollee kana lama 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 natti fakkaate lama natti fakkaate tokko bicha hin dhufe. Ani yeroo wal bira jiru dhirsaafniitiitu akkas wal bira kaawwatee jira akkasumaan hin xalabe yoon xalabuu takkatti nan dhufe. Kalaas wanti kan dhiiraatti miti kalaas kan dhiiraa hin jiru. Inni akkas isiniin jedha hordoftoota kiyyaa kanaaf waan isin barbaachisu barbaachisu bitadhaayi waan isin hin barbaachisne immoo dhiisaayi kunniin illee bijaamanii mana keessa uffachuudhaaf kunniin isin jedhu baay'ee xinkaarra xinkaarra niititti rakkanaa kana gizee san jettan meeqaan bite 200 moo 150 nan bite ishiin magaalaa suuqii guddaa deemee jetti jettee riyaad deemee jetti akkas akkasitti nyaatamaa ture jetti barri achiinaa dhufe uffatumatti haffite naan jette innaa amma suuqii wayyaa anu arganaa hin baradhee akka xalabeetni wayyu naan jette ishee kunniin kunniin illee baay'ee bareedadha hedduu takka bareeddi jaaladheetuman xalabeetni illee uffanni isaatu uffata uffanni isaatu laale wannoo illee hin qaba akka wannaatti qaba akka maalitti isiniin jedhu akka dirribiititti qaba ishee isinii galee akka dirribiititti qaba la anni isaa garagara la akka dirribiititti jalaan qaba jechuudha kunii fi fooqii fi jalli garagarummaa qaba jechuudha. Isin galte hedduu takka bareeddudha. Walumaa galatti kootiidha kunii bar akka kootiitii bar yoo isinii gala ta'e kootiidha bar kootiidha kootii fi surreedha kootii fi surreedha jechuudha. Isinii gala dhiyaata. Innaa kana fakkaataa shurraabii waan akkanaa tunniin illee hedduu takka bareeddudha. Hin bareeddi agartanii hin bareeddi shurraabii akkaatti hin kaawwatan immoo jalaan kaawwattani uffata jalaan kaawwattan malee qullaa nama gooti akkasitti. Innaa akkas isiniin jedha hordoftoota kiyya. Kuni qotamee kana kaawwadhee isinitti agarsiisa. Ani kiisii hin qaba siyaasi garuu hin qabu. Qo'a kaawwadhee isinitti agarsiisa. Kaawwadhee isinitti agarsiisa. Qo'a. Waaqa kana qaafachaa kaawwadhee isinitti agarsiisaa jiru. Oo, hedduu bareedu dhugaa. Oo, akkuma jaalladhutti naa dhufte dhugaa rabbi. Waa, surree fa'aa wajjin bitame hedduu bareedadha. Waa, hin bareeda waaqa. Akkatti inni dassi jedhu, fush odoo kiisii fa'aa qabaattee akkasii akkasitti. Akkatti inni das nama jedhu waaqa bitadha. Hedduu takka bareeddudha. Waaqa. Oo, das nama jetti waaqa. Agartanii? Ani immoo qalloodha waan ta'eef furdoo matanii qalloodha. Ishee isinii galte qalloodha. Isinii galadheetti yaada. Ani furdoo mati qalloodha. Ijoollee baay'een salaaxaa kana jettate furdoodha moo qalloodha naan jedhanii bar furdoodha jette naan jedhan. Ani ijoollee furdatee kana jechaadha malee ani xiyyaafuu waan na gabbisuusudha. Innaa baay'ee bareedaadha isin jechuu barbaade tanani isin kaawwadhe malee waan biraa miti. Innaa akkas kun shaashii gurraacha. Hedduu bareedaadha rabbiin bareeda. Akkas. Oo, waa shurraabii takka illee kaawwadhe isinitti agarsiisa. Shurraabii sirriitti jaalladhe. Kanan jaaladhe jaaladhuun kaawwadhee isinitti agarsiisa. Har'a immoo siifanii oduu ishii gannutti natti naan jedhin haakaa. Namni akkaattuu isinitti agarsiisu hin jiru. Namni akkaattuu isinitti agarsiisee bitadhaa isin hin jedhu hin jiru isinii galtee dubbiin. Mataan kiyya furaana jira kaammoo hin lakkise ijoollee. Furamee jira waan ta'eef qo'a. Waloona jedhe immoo sitti mul'atu akka mattasitti agarsiisa malee. Waaqa hin bareeda shaggaadha. Uffata ijoollee harkanatti gabaabbattee na nyaate. Maal ishiin? Inde faashiniidha moo akkami? Faashinuma isaati akkasii? Rakkoo guddaadha. Lakki faashinii natti fakkaate. Lakka harki faashiniidha. Akkasii harki faashinii natti fakkaate kaa ijoollee. Hin bareedu irraa kalaas hunda hin qollofu. Hunda hin qollofu hunda hin qollofu. Hin bareedaa mati gartanii? Oo maashaallah tabaarakallaa surree fa'aarraa hedduu takka bareedaa fa'aarraa illee hedduu bareedaadha. Bakka harki garuu haganuma harki faashinii natti fakkaate. Sinii galtee akkasi maal godharee harka agasiitis. Bakka faashinii koon asitti sa'aatii kee godhatta faashinii koon maalidhaa tokko wal immoo sa'aatii godhattaa asitti kaa'u kaan kaan likiskisa asiisan godhatta jechuudha. Innaa akkasii suniin jedha koo. Hordoftoota kiyya gaarraa isinitti oduu isinitti baay'isee jecha bakka amma nagaa ta'a fayyaa ta'a akkasuma warri mana kanaaf haarawaa taatan sabiskiraabii godhaayi immoo gaafii qabaattan gaafadhaa komentii jalatti wanti isin hin galle warra amma isin xalabachuu barbaaddan welkaam xalabachuu dandeessan hedduu takka bareedadha dhugaa dubbachuuf baay'ee bareedadha xalabadhaa. Let's go. Itti muddaa. Itti muddaa. Itti muddaa kun jechuu barbaada. Yaa waaqa. Yaa waaqa waaqa. Hin qorra ijoollee. Choo bakka nagaa ta'a fayyaa ta'a. Ishee. Laayikii gochuu hin dagatinaa, komentis gochuu hin dagatinaa, sheeris gochuu hin dagatinaa. Yoo jaallattan komentii irratti naa barreessaa. Yalla.